Itti muddaa. Itti muddaa hundi keessan. Itti bu'aa. Iskiriinii. Abadan. Iskiriinitti bu'aa guys. Abadan hin dandeessu. Ijoollee mana kiyyaa hin dandeessu. Bala warabbal kaaba jecha siniif hin qabu. Jecha siniif hin qabu wallaahi laali. Warabbal kaaba coinii tokko keessa jirtu. Warabbal kaaba tap tapiidhaan ilaali ijoollee koo. Ha ijoollee koo tuttaa kee giftii darbamaara kun argaa jirra. Harki nu dhukkubee wallaahi jecha siniif hin qabu. Addaan Ababaa takka bicha abar. Kunoo coinii darbamaara argaa jirra. Wallaahi isii Ababaa 10 fa'i tokko. Darbamaa jira argaa jirra. Isii 10tii fi ababaa tokko kunoo 11 sii kenname. Hin qannafanna irra eegganne. Let's go. Tap tap godhaa. Kunoo ammas abaaboodhaan guys. Wallaahi wallaahi coiniidha. Coiniidha. Tap tap godhaa jedha. Jedhaa isin itti muddaa. Itti muddaa isin inuma caalla. Jarri coinii hadarban garuu tap tapiidhaan akka ijoollee koo hin dandeenye amansiisaanii akkasiin qannafanna itti muddaa. Isin garuu Tap tapii hundi keessan. tap tap godhaa. Dhumarratti coinii irraa hir'ifamee ammayyuu haa ta'u. Akkasittuu Tap tap godhaa. akkasittuu akkanatti kokkee qabdanii. Aboo wallaahi galatoomaa. Warri tap tap godhaa tap tap godhaa jabaadha. Tap godhaa. Osoo jarri coinii abaaboo waan arge darbanu jechuudha. Isin akkasitti kokkee qabdanii kun bira isin bira geessani. Itti muddaa. Itti muddaa tap tapii. Maaliif itti ni dhufuu didee isin challenge? Abaaboo isii hidhatanii darban. Abaaboo timira ol darban kan akka isii hidhatanii darban ilaali. Warabbal kaabaa sadii kunoo kanaan afur ila ilaalaa jira. Afur abbaa afur. Timira lamaa fi abaaboo lama. Bas. Garuu immoo tap tapiidhaan ijoolleen koo 105 jechuun an jecha isiniif hin qabu. Wallaahi laazim 205. Thank you. Thank you. Galatoomaa wallaahi. Si jamar namni hidhate hin jiru kunoo urjiidha kan kennaa jirtu tooppiirra jirti kunoo afur kennite. Thank you. Jecha isiniif hin qabu. Hundi keessan iskiriinitti waa gaala. Bakka fuula kooti. Bakka fuula kooti. የማርያም ልጅ jetti afaanii hamtuu na baasu jette. Let's go hundi keessan galatoomaa. Giftarri illee dhibu isin na boonsitan kunoodhaa 230. Waynee osoo dhuma jarree abaabootti daddarbannu isin bira geessanii. Wallaahi jecha isiniif hin qabu. Eera ijoollee koo I love you too wallaahi. Jaalala naaf qabdan naa ibsitanii. I love Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sumayyaan sila maal taate? Maal taate Sumayyaa moobaayilii? Yoom nu deessee wallaahi ijoollee kooti isin family kooti barri ijoollee koo jechuun family koo jechuudha barri family koo jechuudha barri akkattuu kokkee qabdanii jirtu argitanii wallaahi wallaahi harkina dhukkubee naa galatooma 70,000 geessanii kunoo tap tapis abeet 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 abeet. Ati ana duraarra jirta akkamiin 70,000 jirta ati? Thank you wallaahi galatooma an jecha isiniif hin qabu warra balkaaba wanti isin hanqistanii hin jiru hundi keessan haga dandeessan gootani tap tapii itti mudditan namni tokko namni iskiriinitti hin buune jira jedhee yaadua. Hagni nama hagana bira jiru tuttuxxaniitti wallaahi iskiriinii. Thank you. Galatooma. Galatooma wallaahi thank you so much. Warri harkisi dhukkube jechuudha. Harka kanaan jechuudha. Doolaara lakkaa. Doolaara mani mani lakkaa. Galatooma galatooma galatooma. Thank you. Thank you wallaahi. Jecha isinii qabu wallaahi. Ere bismillah. Commentii osoo laallee qaatamadhaan na baris biyya namatti tole. Let's go itti muddaa itti muddaa timing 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 irratti tap tap itti muddaa timing irratti itti muddaa itti muddaa itti muddaa tap tapii. Allahu akbar wallahi thank you so much. 303 geessan. Warabbii jecha siniif hin qabu ani. Nama meeqa? 8 9 10 11. Abaaboo 11 naa kenname haadha faata isiifis kanumatu kenname. Kunooti la abaaboo meeqa sii kenname? 30 31 32 33 sii kenname. Abeet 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 ijoollee koo. Thank you wallahi I love you. Fikiriin keessan jechuudha nama cheessee wallahi. Siyaada dafiiti. Hindii kootu jiituu koo galatoomi bareedduu koo qimami nama. Thank you. Akka waan banjii qama'ee yaada jaalala. Bismillah. Haadha faatee argiteettaa diyyunnati. Bakka ijoolleen takka mana keessanii imimmaan bu'e taanaan paawuriin keessan gabbu amaa akkasi. Dhaqqabuu dandeenya bala baafata jaalla waan ta'eef. Ara bismillah ijoollee. Wallaahi yoo imimmaan mana keessanii bu'e maa akkasitti gootanii. Hin rafte moo jedheetanii kanan si waameef. Wallaahi moo Bravo alaikum wallahi, I love you too. Intu qaali. Si jaallannaa siiduu keenya. Thank you Hindii koo. Anis sin jaalladha. Wasa wasa irraan baa qoy amma miti xiqqoo na eegi wajjin na rafna. Wallahi isin gobaziidha. Galatoomaa kunoo 126 geessanii 70 hamilee cabsitanii bakka. Amma moo'uun keessanii hamilee ijoollee haadha faaxee cabsitanii akkatti jechuudha mooraalii jaraa gadi bu'ee tap tap gochuun dabbaree akkasi bakka. Argitanii? Kanaaf dhugamaa guys. Na waamaa jira, nu waammataa jira. Isin nama dubbatamaa kana taa'an kun isin dabbaree dhugamaa onni siyaasaartu kun ni fudhatama. Ijoollee koo laali malee kun ilaaluu nama tuuban gaafatanii akkanaan laaltee namantu haadha faaxe. Ilaalteetuma akkasitti namantu kunoo. Ammas bichaan injin dhufeera. Yoo dandeessan ilillii tokko tokko takka takka gootanii darbitu achiin sadiin herreegaa hin banama dabaliin jechuudha. Yaa Rabbi eenyumaan nuu dhufa gaa. Eenyumaan fidanna. Itti maan jira kunoo maal isiinuu argaa jirti yoo maalan itti hima. Kunoo 153 fi 100. Abaaboo tokko tokko takka takka godhaa. Namni gara garaa sadii. Namni lama namni lama. Abaaboo namni lama. Namni biraa lama guys. Namni gara garaa lama. Tokko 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 tokko. Sadiin herreega akka nun darbine. Galatoomaa. I love you hunda keessan. Akkasi. Sadiin herreega amma waan qabdan qabdan jechuudha. Dabi sadii sadii kana irratti yoo push push gootanii haadha faadhee sukkaara 100 galchina jechuudha. Adabne. Silaa ijoolleen siisii aarsiteetti nuti immoo itti daballaaf. Ay haadha faaxee, ay haadha faaxee. Guys share share godhaa mee. Copy link godhaa, share share godhaa. Waan qabdan asirratti tripleiidha guys, triple triple yaa Rabbi nama nuu fidi gaa. Silaa ijoolleen haadha faaxee aarsitee jirti. Itti daballaafi aarii. Kana Waan tap tap tapudha. gochuu tap tap gochuu dhiisan ree. Tap godhanii dhaqqabna nu tripleiin nu banamne tripleiin nu banamne. Ijoolleen koo triple Walaan tripleiin nu banamne. Tap tap godha guys. Gifterri dhibuu malee waan isinirraa eegamu seeraan guuttaniittu. Double bantan, tap tapiitti mudditan, akkasii bakka. Thank you. Islaamummaan lubbuu. Namni islaama tokko namni dhugaan islaama tokko nama hin arrabsu. Islaamummaa jechuun dirqama maali jettee hin gaafadhu. Maqaa moggaafatte malee ati islaamummaan jalqaba islaama jechuun maal jechuudha? Sanaha dhugumette wallahi. Wallahi naasii dhugumette. Yaa akkas jedhaara bara osoo samaan jira jedhe. Commentii isaa argite miti. Mute godheen gaafadhe beektaa rafte moo innaan dhufee commentii jalatti Dhageettee barreesse. dhuftee malee ati. Ijoolleen nu dhaqqabaa jiru of hin dagatinaa ishee. Of hin dagatinaa gisuma shan screenitti bubbu'aa manni keenya akka hin boonye. Dogongortee jirtu akka malee. Oromtittii koo. Gooti waan Thank ta'eef you. kanaafuu itti muddaa itti muddaa akka of hin daganne ishee nu dhaqqabaa jiru. Nu dhaqqabaa jira laa 10 wayii tafe. Namni natti heerumtan quba baasaa jedhaa siin Laa kanarra. takka jira ta hijaabaa takka. Kunoo laa namni natti heerumtan Seetii quba takka baasaa jira jedhaa. islaamummaan lubbuu koo. Guys akka namoo yanne akka namoo yanne. Haadha Amma faatee. mana kiyya imimmaan bu'e amma lammaffaa mana kooti. Haadha faatee. Mana kiyya lammaffaa akka imimmaan. Haadha faatee. Ah! Akkamitti muddaa guys. Amma dhufaarte wallah amma dhufaarte. Hamilee cabsaa. Deemi jaarsa raffisii. Amma ijoolleen na ari'achuu jammartee gaa. Goota koo jirtaa? Waalaikum assalaam. Itti muddaa ijoollee, hamileen akkasin hin buune, akka jalaan ta'inaa. Indee jarri koo yeroo himaa mana jiraate bu'e tap tap gochuun dabbaramu. Akka sana hin ta'inaa malee isin. Tap tap godhaatii likii qabaa, xiiqii qabaa, gizuma shan shan itti bu'aasin. Follow naa godhaa. Saniyyuu. Gizuma shan shan. Toppoon irra tana follow naa godhaani. Wayyee wayyee Mana ayyuu. keenyarraa qolate follow naa godhaan. Akka ijoollee manaa qabaate. Bismillah. Tap tapii yoom 505,000 geessan. Wallaahi galatoomaa. Jecha isiniif hin qabu. Copy linkiis 300 gaartu. Thank you. Hundi keessan tap tap godhaa, guys. Dhaqqabaa, dhaqqabaa, tap tapii. Dhaqqabaa, dhaqqabaa, dhaqqabuu dandeenya. This is easy. Let's go. Hundi keessan screenitti gisee shan shan tuttuqaa. Yaa easy. Kunoo 84 ga'anii bar ijoollee kan kun. Wallaahi ትመቸኛለሽ። አመሰግናለሁ። አዩ bar namni 200 kun osoo tap tap gootanii meeqa ta'a beektu? 600 ta'a. Tap tapiin nama tokko sadii irree qaban ta'eef. Itti bu'aa screeniitti hin sodaatinaati, gizuma shan, tokko, lama, sadii, afur, shan, bakka sana booda taphaa boqodhaa. مش لازم haga dhumaa tap tap godhaa oolu. Gizuma shan qofatti buutanii dhiisuu hin dandeessu. Itti muddaa, kunoo dhaqqabne, dhaqqabne. Amma triple kana irratti akka nun dhaqqabne abaaboo guutaa ishii. Galatoomi wallaahi. Abaaboo tokko tokko naa guutaa, please. Abaaboo tokko tokko, please, abaaboo tokko tokko. Maali, haadha Faatimaa biratti dhaame moo? Abaaboo tokko tokko dafaati. Allahu akbar, inni dabaliidha. Ispi challenge onnee dhibbaatiin baneeru. Haadha Faaxee biraa. Guys, Jukkana abaaboo tokko tokko keessaa. banaa. Ay, ijoolleen koo hamileen bu'ee kaa, akka ijoollee haadha Faaxee taate kaa. Maali wanni warri fooqii kana akkana waata.